na ABC sinjetti na dubi sinjetti kuno singayera idun si jaalladha idun si gabaja hada faatee kiyya hada kiyya akkam jirta nagaadhaa sinjetti no maqaan isii lubbu abbaa giddii maqaan isii duudha kookeet Oromoon amma jirtu tun illee hin dhageetti. Bara 8 gama laga 8 lamatti anumas nyaata jedhee hobolaan harreedhaan jedhan. Argitee? Laga 8 gamatti bara 8 lamatti anumas nyaata jedhee hobolaan harreedhaan jedhan. Akkasanii baradhaa olii allaatti duuti lafa abbaan giddiitis fuudhaa olii dhalchaa olii xumurri kan keekiyyu. Kana seeqolii naa qabe wayii farsiina. Wayifan sinjede kana wadi wayifan sinjede kana siapa wadi situ mure male namni mure namni hide tokko injo oli dina kai macarrashan kan ke acararrasin kan ke dullom telle gafa energi fite paawdi fitate kanatti jilbi kan ke kun akkana sosoche ulle kana dhumti kan ke kiyyu tana seef na oli kan dhumti kan ke kiyyu ma kiyyu namni dhibbi sagal bakka kana jirta seef na bollo qabri sinjale bargadi sennif to bar asab ilal kunini kuni mali beta asaba keti kun asaba keti yaada siti yaada siti yaada kan keti wal gadin deef no se yo ati duta si duba dufani yaada kenya lamman ila yo ati duta si duba dufani simale adunya kana ranjira doni amala jala yero amma kesa jiroti simale rabbina jira kesini yo ati duta si bana dufa hiyadini lubu jinni kuni amala jala amma kesa jiroti garu rubbi kan ketiya okay makasi je haadha faate abbaan giddii ijoollee sadi qaba haadha faate haati giddii sin dhiiftu abbaan giddii kakkanaati osoo jedhan karaa ati deemtu bakka hoteelati ooltutti bakka ati shamarran waliin ooltutti osoo kaameraatti qabanii sin agarsiisan eediroon godheetiin si jaaladhe haddas taanaan jechuudha asirratti illee dabali sadi fuudhi arfaffaa irratti annatu si nyaata asirratti illee dabali kudha tokko farra ana kirati sisi waliin jira ila kana bullshit ilaalan mandarina maal si gurshite amma nyaataa jirta aga beete si gurshi oma feete tayyuu na gurshiti jedha mandarina gana ofii quncifatee sanuu mandarina goddu gaafa sargi keessanii fuutee sitti kenniti meelaal uduu haadha faate taate laal sa'aatii kan inkibikkaabeen kan kee inkibikkaabee miti laal ol jettee nyaattu laal sanuu mandarina gaafa sargiiti bar mandarina gaafa sargiiti isaa malaal mandarina godduu nan beeka laal mandarina gaafa sargiidha akkasin jira warqaa nyaadhee beeku erga fuudhee gadee dhugaadha oromoon maal jetti irbaa duraa mushurraa mooyyee qoraaftii jedhan adda mooyyee qoraafti boru ammoo laal na'ee abbaa giddii siin jedhe bar saddee fuudhi sagalaffaan kan kee xumurri kan kee kiyya siin jedhe na'ee saddeeti sin fuudhu sagali sin fuudhu tokkitti kanan fuudha takka ammoo jechuudha Dubaayii dhufee taarikiin hojjedha taarikii akka burji kaliifaa sanitti siidaa haadha faateeti jedhee uummanni dhufee achi na biratti as naanna'utti seef naa godha. Adda burtukaana nasimatti taanaan taate dubbi nasimatti kushina nyaata dhajjatti ani fati teennee waliin haasawna ishee rakkoon qabu. Anche insomma dammi di walumaa
galatti keessummaa wayii kaatan walumaa galatti keessummaa kaatanii hojjechiisan sa'an keessummaadha. Isin kaatee kushiina seentee nyaata dalatti yaa kaatee keessummaadha. Keessummaatti teessee akka kan kootti si takka bakka biddee nagaadhaan mana waliigalle habiibi waliigalle wallaahu. mana si galtee buna si danfistee argattee ati haqxee qomaa achi ciifta. Rakkoon qabu anni kibidi mati keessa ciiftu haa ta'u malee bakki ciisu rakkoon qabu. Lafallee yoo ciibse salaam kiir. Bakki ciisu garuu kibidi mati jirtu keessa haa ta'u. Rakkoon qabu. Kifliyan an jiru keessa akkam ciifta. Kifliin kun mana kutaa meeqa kun beer manyitaa laman qabaan mana keessa. Taphattee maal jettee laayini kan kee qaxaqqattee haqxee manyitaa qophaa sii jira ciifti. Okay, gizee marafu siin adda bayaa mi ofii garuu gizee mahirriba siin adda baya. Achi gargaan guyyaa simaa waliin oola yeroo nyaadhu yeroo dhugu yeroo bashannanaa simaa waliin jira. Si waliin anaa wajjin maal goota? Ati dabiyyaa wanta jedhu tokko jira. Adeessa ta'etti. An bakka hojiin deemaa hojii dhaabuu dhufu jaartii koo taphachiisaa mataa dhahaa fi Gizee mataa dhooftu rakkoon qabu. Mataa cinaa tokkicha anatu sii qaba. Mataa dhooftaaf taana mataa cinaa tokkicha gatra cinaa dhooftuuf kan cinaa kanaan natu qaba. Uummata kan yaade. Qeensa si mummuraa fi tottolchaa fi gaafa mana dhufu. Hangati mataa cinaa kanaa dhooftuuf hangati mataa cinaa kanaa dhooftuuf mataa cinaa kanaan natu qabaafi. Oman irraa yaadin bulloofi. Gizee qeensa murtuufillee oman yaadin. Waan ana garuu walladduma kan kee haa taa'u. Onni koo keessa sii qofa jira la. Rakkoon qabu. Anis ni seena. Suutuma suutaan seena. Rakkoon qabu. Akka itti seenu natu beeka. Walumaa galatti silaan keessummaadha. Kushiina isma seena. Kaayiroo miti bara. Asirraa nama Kanaadaa deemu baatii muraasa naa hafee. Kanaadaa irraa nammoo sibira Transiitiin kee Dubaay. Kanaadaa irraa transiitiin kee Dubaay. Dubaay irraa nammoo gara Itoophiyaa galee faamilii ilaala. Bas gaafa Dubaay bu'e isiifis ituma simata. Isin lamaan bichaan na simannaan ahlan wasaala. Tan rakkoon qabu simannaan duruu simachaa jirame artistii aktivistii qabeenya Oromoo kan simatu abbaa giddiiti. Rakkoon qabu bakka akkas taanaan inni nu simadhee maal jedhee waliin nyaatee waliin dhugee gaggeessa. Simachuuf gaggeessuun hojii kooti. Bakka akkas taanaan rakkoon qabu. Anitti dhiisi waa'ee seensa onneedha. Isitu onnee na seene ati bakka seentuun hin qabdu dhiisi rakkoon qabu kasanii. Waa'ee onnee dhiiraa seenanii bahu ana dhiisi. Ana abbaa giddii onnee timaatimii kanaa miti dhiiraa onnee isaa ka girgiddaa kanaayyuu seenuudhaaf taayiminatti fudhatu sii onnee. Gidaara caala sibiila onneen koo onnee sibiilaati. Osoo onnee kan kee sibiila ta'e waggaa takka keessa lama fuutaate abbaa giddii onneen kee sibiila osoo ta'e waggaa takka keessa lama. Eenyuun fuudhee? Tagaafa shurrubbee tamaan fuudhanii hoo biyyatti. Jimma bakka nikaa fandeemee ilaalee bakka rabbiin taasifnee dandeesse. Abbaa giddii jechuun nama waggaa tokko keessatti onneen isaa harka lama cabdee jechuun. Amma isa kana haati faatee cabsuu ni dadhabdi jechuun this is very shame. Ati diisi diisi. Ati waan akka itti cabsitu hin qabdu isa kana inni kun kan jabaate isa jabaatee dhufe inni amma. Rabbi biraa dhufe. Abbaa giddii bakka fedhe haa dhufu inshallah Israa'el haa ergitu dhiisi. Kun rabbi biraa bakka fedhe haa dhufu siin jedhee bar. Ati maal naan jedhama? Callee karaa bira midhaan ni miti. Maammadoon Dubaay takka arganii beekamu bar. Abbaa giddii maala namantu ati? Maalin si amanaa? Maal goota jedhetiin si amanamee natti. Ati rabbiin caaltamu waan rabbi gadhaabe ati akkamitti buqqista? Menatti hin jiru. Abbaan giddii adaa naa waliin haasa'e naa waliin haasofte malee adaa loongi taa'imii nan barreeta.
Naa qabaa garuu isin warri koomentii jala jirtan warri mana kiyya jala jirtan seef naa godhaa dubbii tana. Hamzaa kee jabeeffadhu. Abbaa giddi ay baxabbi xaalloo inshaallah. Akka juusaati yoo ani isin baxabbaxin onne tante namaa miti. Seef naa godhe. Ati dhiira Maammadoo Dubaay dhiisiti Faaxee Dubaay hin dandeenye bara. Ashuttiin illee as teessee achitti si gargaarsite. Ati Hamzaa qacam gochuu dadhabdee. Ashuttii dadhabdee. Maaliif I am busy because onneen tatte sibira jirti onneen takkaan dhiira lama qabuun ni ulfaata an onneen tatte sibira waan jirtuuf karaa irraa godhe malee jaalala dhugaan jaalala irratti ilaal kan rasaasa caalii jabduudhaan dhugaadhaan jaalala dhugaadhaan waan takka seenna rasaasa caalii jabduudhaan onneen tiyya sibira waan jirtuuf I am busy onneen tiyya busy dhagatii taateef onnee takkaan dhiira lama qabuun ni ulfaata argite luka lamaanii laga tokko luka lama qabaatanii laga lama ce'anii isaan argite. Luka takka qaba. Sabbitti qabu sibira. Abbaa gidduu ofirraan nagaadha ofirraan na eege abbaa. Yoo maal ta'e illee an hamaa kan kee arguun fedhu waan ta'eef akkamitti ashuttiin si mootti. Akkamitti harka keenyitee biraa galtaati. Hamzaa tokko dadhabde. Achitti amansiifachuu dadhabde. Hamzaa ko ilaal amala dhiiraan sitti mala waan gochuu qabdu. Dhagaye. Guyyaa tokko osoo manni ijaaree dhuma sarpiraayiz gooteetti deemta. Qaqqabaa jaallata. Keessattuu Maammadoon Oromoo kun qaqqabaa jaallata. Waa'ee sukkuumaa dhiisi rifeensatti amma duubatti achi deemaa turan akkasirraa kun nyaatu si sukkuma hin waa'ee sukkuun milaa hin yaadin. Ogeetti fayyaa caaltu. Ogeetti fayyaa. Karumatti jedhee bara. Hamzaa sanatti fayyadamiti. Ogeetti fayyaa tasartifikeetii fudhatte jaala waan gara sukkuumaatiif kiisiingiidha. Ashuttii Dubaay jirtu dadhabdee abbaa giddii kan Dubaay kan immoo hodha jettee adda. Abbaa giddii dhagaye. Isuma si jala jirtullee si jala jiraa bareedni. Abbaa giddii dhageeffadhu si shima. Dhagaye. Ani miti jechuudha. Ani miti dhiira Oromoodha. Dhiira Oromoo ka onneen isaa feestaala kanaa miti jechuudha. Dhiira Amaaraatu nama diigee jiru gisee biyya jiru. Amaariffa keessaa hin qabne dhiira onneen isaa nama diigeera dhiira Amaara. Siif gala. Onneen Amaaraa onnee Oromoo caal jechuudha. Onneen Amaaraa onneen Oromoo caal. Dhiirri Oromoo amma fiqirii hin beeku. Yenee fikir jennaan boolla seenu soqotaa akka hantuutaa. Fikirii waan jedhamtu hin beeku bar ginnati yenee fikir jennaaniin dhiirri Oromoodhaa las jedha. Ofi fikirii waan inni ta'e hin beeku. Fikirii waan nama nyaatan ta'e waan dhugan ta'e hin beeku dhiirri Oromoo. Fikir waan jedhamu hin beeku. Ginnati yenee fikir yenee kulaalite yenee paasta yenee body lotion. Beebii ati jennaan ilaal. Akka abbaa giddii kun faati waan akka wanti irra haadha hunda maqaa namaatiin seef godhu. Abbaa giddii koo. Dhiira Oromootu fikirii jaallatan. Fikiriitti kenna. Abbaa giddii koo bakkee tanumatu jidduu ta'e nagalee addaan nu baase malee aniifati wal jaalannaa bargisee akkana ija keessa na laaltu kan. Koomenti ilaalaa taane. Abbaa giddii rabbee dhiiti gara dhaqan garagalan teessara. Jettee ilaalte immoo akka daawwitii isii keessatti agarta jechuudha. Cal jedhee ilaalimee jiru. Wallaahi wanta keessa argaan jiru ijjitan ta'e gurraattiidha gurraattiin sun ammoo adda. Saali ija koo adii keessa laal cal jedhee. Adiin hin argu ilaali argita ija adiidhaan isii ilaalaadha jedha jaana namni ija gurraattiidhaan waa argamoo ija adii waa arga ilaalamee ta'uuf tajaajila kana. Adii keessatti isii argitan jedhee iji gurraattiin silaa waa argitu haadha faata ilaalaatti. Iji adiidhaan isii ilaala wayi tooftaa abbaa giddiidha wayi tooftaa abbaa giddii. Kan iji lammanuu bakka tokko jirti. Abbaa giddii koo yaa magaala buna
osoo buna taatee takkumaan si una. Abbaa giddii yaa magaala kaarro. Ka fedhe dhufedhe tokko sinaan caalu kana seefnaa godhe ishee. I love you ayaan fiqiranya hanga si argadhu ayaan bashitanya. You love is milk but not drink. Muuziqaa dhiyoo kana baasuu cal jedhe dhaggeeffadhu rakkoo qaba. Ka ishii qobaatti hin baasaafi jira qobaatti. Rakkoon qabuma hunda keenya ilaallataa baasi. Guyyaa sanaatti kutatta keessatti. Rakkoon qabu anaafis fayyada sunne yaa laal garuu marii kiyya. Laal ati muuziqaa baasu osoo hin taane wani dasma jedhu maali beektaa? Usuu muuziqaa gadi hin dhiisin yaada marii naan ga'u kan keeti. Yaa bareedaa baasi wallahi rakkoota kan qabu. Usuu muuziqaa gadi hin dhiisin yaada marii na dhiyeessu muuziqaa wayii dhiyoo tana baasuu hedda akka matinaa jechuun kan kee naaf ta'ee jira. Shanii qaba. Karaa laa tokkicha amma tokkicha gadhiisi. Tokkicha gadhiisi amma. Isa kasii gadhiisa amma akka namni akka tasgabbaatuuf ka ishee dursa gadhiisa. Tokkichuma gadhiisi rakkoon qabu. Ka ishee gadhiisee kaanaan achi booda ilaalla. Garuu akkam isii gallafan laaluu dadhabdee ana laalaa jirtu. Lakki ani isii wallaalaa jira. Laa waldaa ijjitattee nama jirti wallaahi maala uummanummaa koomentii tura gaafa yaa. Titi yashee bira jira waa tokko haftee dhiisa. Rakkoon qabu gara gadhagantu taraa. Koomentiin tuftee maal godhu ijoolleen koomentiin jirtu. Kun waan jirtu koomentiin argitu moo? Hin jiru koomentiin. Laa koomentiin hin jiranii torkii keeti malee. Orga isii fuutanii torkii si qaqqabu eegalee bakka. Si abbaa gindii dhiisisiin jedhaa jiru. Dhiisii biraa galee abdii kee kutadhu dhiisii. Hamzaa umagan keessa na jabeeffadhu siin jedhaa jiru ijoolleen. No. Abbaa giddii. Mee dhaga'i. Carraadha beektaa wanni hunduu carraadha. Addaan ba'uudhaaf wal jaalachuun carraadha. Mee sirba tokko onnee irraa naa jedhi ka garaa na kutus ta'ee ka jaalalaatti dabalus ta'ee kama ta'e haa ta'u sirba jaalalaa tokko onnee kan keeraa naa jedhame sagalee kan ta'e kiraarii hundeettu tana dhaga'uun fedha. San ta'uudha jaartiin kan qaasii hayyama kennuu qabdi. Noo jedhaa eenyu maqaan isii eenyu jetti korodhima moo eenyu jetti. Kookee. Onneen kan kuuka ishee. Qalbiin kuuka ishee. Rakkoon qabu kookii. Rimaan tiyya hundi ka ishee. Rakkoon qabu masuleen kan kee hundillee ka isii haa ta'u kookii. Kookiyyee. Yenee fi qirrumee sirba namaa baasu. Keessan jiru. Jechuun bar sirba tokko jechuun hin jiraaniti akkanumaan jechuudha haa ta'u. Waan abdiin natti horuuf jecha sii eegee dubartii meeqa irraa asiin sii gahee bar. Kunoo kame. Manni gubaatee utuba warqii shantu gubaatee manni gubaatee utuba warqii shantu gubaatee anaa maal godhi jettaa kan sirna bareedu na fudhattee. Amma kun sirba jettee baastee abbaa giddii. Sirba sanuu sirbarraa sirba caalu jechuudha. Sirba leegaandiitii bara wayii nama taraa wayii sirbee jedhe muka. Nun wallaal jekkee eenyu akka ta'e. Duu dooktor duu dooktor. Dooktor wallaa maka nama qabu. Jimmaa yuunivarsiitii fi Harommaa yuunivarsiitii irraa nama fudhate.
tokkotti naa dabali. Lakki inni lammaffaa kun keessa si cabsa. Haa ta'u wanti naa dabal rakkoon qabu sokketti naa dabal. Kookee yaadatta kennitu kanattis dabaluu irratti. Rakkoon qabu aadi. Itti kenni kokkeetti. Bakka itti oolan irraa bakka itti bulantu caalaa jedha Oromoon haadha koo. Ati ammallee eebiin irraa cuftee galtaan ishee wajjin mana keessatti hafaa. Argee bara isii dabarfattee argaa jira. Bara isii dabarfattee argaa jira. Garuu tokkotti dabali. Baagiddi tasirra bareedaa fi nama jettee adigas. Hin ta'u jettee qabira. Hawaash nama nceesisu yaadni kookee kun nama raffisu as kootu nagarraatti zamanni tole tole ka gaariitti. Akkas. Ati artistii taatee sirba afaan lamaanota nabichaa beektaa? Ati artistii Oromoo taatee? As keessaa maaliif hin ba'an? Noo sanii miti baar fakkeenyaaf hawaash nama nceesisu jettee taatee utubaa warqii shan dubu baatee kanuma bichaadha hunde sagalee artistii tokko guutuun biraan ga'uu hin dandeenye ati. Barsin dokan. Musik Kama fede kutaa Oromoo kutaa godhataka kama fede naasir kama fede. Kakabsoon sirba gaaf kas ta'e. Ani irra marsii buqqisii kana keessa hin jiru. Sirba jaalalaa sirbuu hin danda'u. Maal jechuudha? Abbaa giddii onneen tante akkami onnee qabsoo jechuun si jammir jaalala bar qabsoo jechuun jaalala. Yeah, let's go. Akkaatee maadhabbata bartii ilma machaa hin ta'u jedhu addaan na kutte. Maali sunuu yerri barraayyuu naman kaasu yaa abbaa giddii kan koo nama raffisaa jira maal addaan si kutti akkati bakkaan hin genne beetti addaan na kutte jedha boonaayyee welkaam. Komantii ijoollee na bira dhufaa jirtu silaa komantii jala argee yaadatti kennee dhise. Amma dhagaan sirba tokko sii sirba. Jaartii isaa sodaatee si sirbuu didi jedhee dhugaadha. Yaa Rabbi koomentiin sharrii ofii qabdu jaartiillee barsiifte ilaal koomentii hin jirre dubbiftee si himte wallahi namni jaartii sodaate jedhan jiru. Namni ofii beektu isiillee barsiifte. Yalla jedhe abbaa eegu jiraan. Akka waan geemii taphannee namoota No, this is not the game. Qataroo qabannee geemii taphanna. Amma kun bar fikiriidha bar የፍቅር መግለጫ ነው እንጂ ቅጣት አይደለም። የምን ፍቅር አን ፍቅሪ አልሰራን ከቡካዋ ተኩ ቦና መጣና ቢማደ أنا ما برجع لبر سرفا يبغى listen me أبا جدنا لقيت listen me أنا ما أرجع لبيتا سربا جرلا تكون سربي سربا جرلا ناسر بوسان كيسا
Tokko ati suna yaadadhu jaalachuu dhabi kan kee mormatti dabalu. Lama kan abdii na kutachiisu. Sadi Kaabbisi kun silaati lama. Kaasir sana raagdichaan agaba sattile minna usa jiru tan afaan oromootiin si sirbiya. Kalimanni bichaan maalitti godhan inni bichaan maalitti godhan bichaan qabe haaloo inni kana abbaa gitti sirba jaalalaa artistoota oromoodha ati artistii oromoon qabdu keessaa tokko ka jimmaa biqilchiteetiin oromiyaadhaaf laatte keessaa nama tokko sirba tokko gannaa lakkisi baay'is gaafee hin ta'u ana dafaatee sirbuun danda'u waan ana dafaatee sirbuun danda'u isa ammaa qofaan sansi sirbe nanda gongoree anuu soo soorii dhugaa rabbi takka akkana nama kadhadhee irraa dhabeen beekus kadhachuu kiyyaaf soorii nan gadda agam keessiti akka ta'e kanarraa hubadhu keessa kan gadhagaa miti dhiisana inshaalla gaafa kanaadaa deemee achiin dhufe keessa kan kee jechuudha akka nama mana girgiddaa diigeetti diigee seena inni seeta deellam dhaabbaqeen gaafa sana ammaa hedduu ijoolleen dhuftee bal'aa lakkuu lafa keenya seegila yeroo man qabnu yeroo si wajjin ijoollee keenya ijoollee yoon fikirii daangessite abbaa giddii kiyyaa yaa abbaa giddii kiyyaa ijoollee yoon fikirii daangessite dhiira oromoo biratti ijoollee yoon fikirii daangessite ka shandal jayyuu jilbaan lafarra deemaa jira bar yoon fikirii daangessite ijoollee jaartii isaatiif deema ka jilbaan maal jaartii isaatiif deema yoom jaartii teessaniif deemtanii beektan jilbaan takka ol jaartii ollaatiif ollaaf yoo taate malee jaartii teessanii yoom jilbaan deemtan irree oromoo jaartii keenyaaf deemna maali anama sirmoota kusaa yoo qabu antinaa san dhaggeeffatte zeenuu isaa zeenuu maal jedha isaa nagargaare jaalalleen amma kan hundaati ka jedhe muuziqaa sana isaa zeenuu sana muuziqicha ka jimmaa sana sirbuun beekuu dhiise dhaboona anama qoy sirba wayii sirba sannan yaadadhaa iyyoo maal jedhaa iyyoo sirbi suni bichuu yeroo kanaa kan abbaa fedheetii ka jedhu tokko qoy sirba san maal jedha sirba tokko seenuu si dogoggorte ati rakkoon qabu dhugaa qabdaati sirba wayiitu jira sirba bareedaa kan jaalallee nama gane ittiin geegessa wayiitu jira nan dagadhe malee sirbi sun maal jedhaa iyyuu sirba jaalallee nama gane ittiin geegessa wayiitu jira dhiira nama gante sirba ittiin geegessan sirbi sun maal inni nan dagadhe gin sirba bareedaa wayiiti ana ma misiroodha misiroo waan ta'eef sirbuun qaqqabuu hin danda'u sirba hedduu sirbuu hin danda'u Mesirroon si jamira kan sirbuu qabda mala reef jaalala keessa jirta reef sa'aatii kan sa'aatii jaalala ibsatan keessa isimaafuu iyyuu ilaalamna sola isin maanuyyuu maal jetti ittiin bakka eebbifamtuudha jechuudha amma sirba tokkicha kan nam lakkisuu dadhabde bar sirba tokkicha sirba artistii tokko adama sirba kan kee malee anama sirba kan kee ashama yaa ijoollee biyya abbaa gooti sirba sanii fi sirba shanquba kaayuu qabraa kami sirbi isaa tokko sirba sadii afur beeka kan kee adama sirba artistii tokko kalaama lama malee nu dubbachuu dadhabdee bar bakka isa guddaa dubbadhe qaalii birraatti sirbe jaalala addaan galtanii utanii jechuudha. ana amma fikirii keessa hin jirna sammatee jira ofii kooti achi keessa hoo gadi ba'uu dadhabe mana keessaa gadi hin ba'u mana keessa oola hojii deemnaa waa xagaa shaqal godhe fiigee manuma kun fuuldura kan godhu fiigee maal yoo siin jedhe mootamte na arsite angaraan kiyya akka na gubate Apa gitu? I am busy. You know busy? I am busy. Never you know busy. Busy. Jiru kan kee akkas sirafti. Oi,